Likki dai sai ni simu gona. Era sai kalau batte ma kai yana drada. Hola. Tiga ati sampe ana kana mama yamne akkana nasi sale wal chakala ti makana ma yamne yo bila akkana bilena. Ashmuri nama arabsu nama soda. Ashmuri bagomo kade nama soda. Zero nama soda. Zero. Dua. Kulla. Wanta kam fitta. Nuti nuradu bajun gaisa. Nuti wanda bro. Makasi ko sala. Isigale kafana argetille. Hamada mallecha. Hamadum basho. Akam. Loko dararge jansa. Ani yomu lech. Keirans. Lecha naman hambibni. Akote da kayo. Kana gode. Kote da kitina. Kana godo. Jallafi. Dirira holle. Betala kana rah jera futur. Nama wanda hujji sati hima. Oromo paisa kan jurus ni beta. Liqaqami ummata fiiroo wal tuqe. Fiiroon sammuu keessanii Ismaa'eel Koordiin sammuu keessan boqoota na keessaa fuudhee sammuu dhaqee sammuurraa yaadee hiru guutuun wasakaayee kan jiru wallaalina. Deemaatii sammuu teessan qulqulleessaa. Ismaa'eel Koordii sammuu teessanii deemaatii qulqulleessaa badawoota hoolaale. Ani inshallah haadha isinirraa hiikee isin gadhiise citaa tiktookii keessa jiru guutuu arraabdanii yoo fixuu baattan isin hoolota kiyyaa miti. Guyyaa irraa galgala irraa yoo isin maqaa kiyya yaamaa citaa ham godhaa bishaan isin ergeetiin jira viidiyoo takkata bishaan irraa duudan isin waraabe. Bishaan sana buuqaa citaa ham yoo godhu baattan tiktaa kana keessa isin hin beekullee nan beektan hoolota kiyyaa miti. Isin hoolota kiyyaa miti isiniin kaada. Guyyaa irraa maqaa kiyya yaamu qabdan. Ani bar nama daqiiqaa kudhan haasa'ee laqaaqamii maayyimii hunda baranii shamisa irraa baasee shurraaba irraa baasee homboo irraa baasee marrachiisu jiru akka ittaa kana keessa ganaa nan beekan ka afra na barattan isin fakkaata. Ani taana kunu lolli jaba uzallee na feera. የወንድማችን ባለቤት ናት። ክብር ይገባታል። አሁን ሽምግልና ልልክሽ ነው። ጃርሱ ማይልጉ ፈነ መረገጣ አንቱሬ የሮሲ አርጉን ተስገባየ ረገጣ ላይ ነው ነበሩት። ስለዚህ ተሸንፋለች፣ በአላህ ስም እላለች። ያው አርሲም ቤቁ ሀሬም ቤቁ ይፍቲቆ መታለች ከከቴት ነመኩመት ቆፍ ዲባ ፍሩ ረቲ wallahi kuno amman gabbees qabachiisette geema qabatteenaa waliin jechuudha. Si galee waan ofii moo maanis yee namtu qaalettiti geema qabattee sana booda geema qabattee baate moomteetti haddi guyyaa ragaxaati. Leenca tokkoof makiinaa tokko jechuudha. Haduftu naaf kennitu guyyaa sadii sooma isan kakadde jette. Inni isa rabbitu sii dhiisa. Angaruu sin dhiisu abadan amma buutu. Eessaaf dirree taphataan jirtu bare siin jee guutuu dhukkubsattee mana dhuftee dhiifama gaafattu ishee. Isheen museenaa kiyya dhuftee dhiifama gaafattu ishee. Barri siin wallaa ati faatee bar raamadaana jee guutuu bar dhukkubaanii ture amma dheengadda reef miidaatti deebitee ergaa raamadaanni beekii eenyuma kana. Wama taphataan turre barati yoo argite on arginammoo wallaa isiin intini miti yaanii taphataan turre yoo akka jarraa munkiisi taphachiisuudha akka jette ta'e malee silaa waan jette iyyunuma kenniti. Keessaan qabu ati faate waan makiinaati. Eenyuuf taphachiiftan giftare qofa faranjiidha. Rakkiina taphachiisuudhaaf akka katamu waan biratti. Neefa. Ani giftar faranjaadha. An giftara dippiloomaati. Bakka. Maqaa kootiin kadhachiisaa. Maameen Dr. Asrii dhaggeeffadhu. Maameen Dr. Asrii waliin Idriisiin bira waan dhaqeef aaramee jiru ijoolleen Oromoo na taphachiisu jettee muudii qabattee dhufte malee gaafa sana si.
Laala sanaaf natti hin fakkaatu. Kana alaa naaf si eessatti mana beekna dhuftee takka waliin geemata battee beektu. Dhuftee beektu gaafa sana hoon bina. Kana ture qe'ee. Kana ture ma.